Isa wajjin gaaffii yartuun qopheeffadhee gaaffiif deebii wajjin gochuuf jedha. Kanaaf isin immoo na wajjin turtanii amma xumura sagantichaatti akkana wajjin taatan gamanumaan isin affeera. Haceen jirti natti fakkaata turarraa. Tole Hacee koo egaa guyyaa irraa bakkaatii qaamaan hin jirreettan si haasofsiisuuf adeema. Mee akkuma kanaan duraa jirtuu jedhiiti gara gaaffiif deebii keenyaatti hin jalqabuutti ceena. Takaalamee hin jira hin dandeenye waa. Anaana takaalu Hacee koo. Yaadachuun illee gaarii miti garuu mee akkatti rukutamtee nu biraa deemtee beenna. Yeroo rukutamte sana maaltu sitti dhagahame? Lafee miiladhe kaleena kirkirtee. Duukeetiif eenyuun komannaa Hacee? Mee baramoo dhaloota kam komannaa? Garuu toof komannee gaariidhaan jedhaani ofii kooti. Garuu siin Hacee koo dafnee si dhabnan seene. Kichuutti si dhabnan seene. Akkam goona maalo. Danda'uudha malee obsuudha lachittu maal godhu. Dhuguma mirga deemti maal goona silas danda'uudha achi. Wanta finnu wanta deebifnu hin qabnu. Mee garuu akkamiin kan si galaafatanii Hacee koo? Waa'ee isaa dubbachuuf otoo himuu ka'eessi dubbatameen dhumu. Dubbatameen dhumu. Maal wayyaree? Silaa onnee dhugaan miti harka rabbii yaala. Dhugaa kee hoo akkam goota? Rakkumattan dhiiseka. Maalumatu si nyaatee garuu? Na qobummaa nyaate. Egaa erga boqottee musunna awwaalcha kee irrattis Oromootii kumaatamaan lakkaa'aman mana miiliinaatiin lakkaa'aman irratti argamuu fedhatu qabanii awwaalcha kee irratti hin argamne mee maaltu sitti dhagahame? Sedeen koo awwaalama dhabiduun ta'ee. Ayi yeroo gooti meeqallee awwaalcha gootaa awwaalamuu dadhabutti geenye irraa jechuudha. Namuma akkasumaan du'ellee nama hedduutti irratti argamee awwaalcha gaarii godhaafi hangee garuu dhuguma awwaala dhabduu taate. Mee ta'u mee amma akkamitti jirta Hacee? Narrafa jedhus afataaf boraati naaf hin mijaa'u. Nanaan dhokku. Asuma ammee bineensatti si nyaatte sanaan maal jetta? Maal badii koo maalumaaf namni adiisii baatee natti guyyaan dhiitu. Nanaan Hacee anatti guyyaan na dhiibu. Ati silaa tokkummaa Oromootiif. Araanee warqanee huqqoonqoo na buute. Dhuguma huqqoonqoo si buute baay'ee yaadde Oromoon akka tokko ta'uuf baay'ee dhamaate. Siin milkaa'ee nafte garuu tokkummaa Oromoof akka sana hiitee huubi qoonqoo si dhummee akkasumaan waan hafu sitti fakkaatee ture. Anaatti hin fakkaanne. Akkam beekuttis akka Oromoon mara beekuttis ati waan kaateef galmaanuu hin geenye tokkummaan Oromoo hin jiru amma gandaa wal qoonneerraa amantii wal qoonneerraa godinaa wal qoonneerraa utuu siin milkaa'iin maaliif kichuutti nu jalaa deemte maaloo Hacee? Lafti galma kootisi na jalaa fagaate. Sababa jalaa fagaatteef dhiistee deemte haa ta'u. Egaa dachee naga siliqimsitee of keessa si gashatte tutureera. Akkamii amalli dachee? Gara jabeettiidha malaa namaan himtu. Hacee warra ergumaati boqotteeyyuu maqaa keen dallalaan jiranuuf maal jetta? Anaan na qabattee maaf anaan na miita. Sedhamne kan miidhamnu irratti faayidaa siyaasaaf jecha hekeraa kee illee boqochisaan jiran miti Hacee. Na aarsi bifum tokkoon meeqan du'e bifum tokkoon meeqan du'e. Dhuguma meeqa duute? Biyyi tokko du'aati meeqa duute beektaa?
Goota. Egaa ati dabartee booda waan amma Oromoon keessa jiru kana otoo dhageessee hoo maal jettaa Hacee? Ooyee mankaraaree imimmaanii lakkuu roobse. Amma iyyuu rakkoon Oromoon dhaabbanne maceeku. Anaan anaanii jedhamee fiyya anaa nyaatuu biyya qomootiyya. Kun hundi maaliif Oromoo irratti ta'a garuu? Dubbii keenya takkan taane. Darara kana hunda kan nuti agarruuf kan nuti biliqas hidhamneefoo. Walii guduunfuuf sakaaluun dantaa taate walii gamnee rakkoonis keenya taate. Siiniyyuu kana irra biraas hidhamnu kaleessa maqaa baay'ee sirra keenya irra miti. Naaf gameera waa'uu. Silaa kan sitti duulu. Namaa bineensan qabu. Atoo kaayyoo fi ga'umsa kee dhiistee dagattee ta'a Hacee. Dhiifneen dagannee. Maaliif ija sitti diimeffatu garuu? Kan qaba. Dhugaadha. Haceeku Oromiyaa hedduudhuma tokko jaallatta miti? Dammuma birraa natti taate. Mee Oromiyaadhaan maal jettee turte? Siif jiraadhee du'uun koo egaa waan hin oolle. Hacee egaa ati tokkummaa Oromoofis baay'ee namoota qabsaan keessaa tokko turte miti? Otoo naaf milkaa'e. Egaa bar tokko ni milkaata. Tokkummaa dhaabbilee Oromoofis akka ati qabsoofte beekaa? Har'aa boreetu kana fidee. Hacee sababa hangaa irratti Oromoon tokko ta'uu dhiisee gandaaf godinaan wal qoodeef deebii argattee qabdaa laata? Eenyuun na deebisee. Siif milkaa'ee bar tokko ta'uu Oromoon tokko ta'ee maal jetta? Kunoo har'as annan jira. Eeyyee dhuguma ta'uu Oromoon tokko ta'ee wal qooduu dhiisee tokkummaan dhufte. Hacaaluun kaayyoon isaa kana sababa tureef jirtaa jenna nus sila. Ati mee dhimma Oromoof Hacee? Fira kootiin gargar ba'e. Fira faana gargar ba'e. Dhuguma Oromummaa si galaafate. Oromoof jiraachuutiif malee utuu akkuma warra kaaniitti jirta ta'e yoona lafa barbaadde akka barbaaddetti jiraatta. Tokkuma warra kaanii ta'e. Garuu sababati waa'ee Oromoo dhimma Oromoo haasoftuuf yeroo hundumaa Oromoof dhaabbattuuf kun sirra geesse Hacee. Maal jettamee waan biraas silaas waan nabdu jedheetan of harkaa waan haasoftu. Walii gallee yookaan alaan gallee. Dhuguma yookiin waliin gallee yookaan alaan gallee. Silaa isa bara kanaa. Maal jireenyaa jedhu. Zoomma gartee Hacee. Kan durii caaleem. Gabaabaa matti. Ormaaf darbaa maal goonee maaf nu darbaa. Ati silaa amma kana hoodan jirtu sin argannu deemine mee rabbitti maal jettee nuuf himta Hacee? Mee yaa Rabbi yaa gooftaa koo tokkicha koo mootii hundaa walii galiitii nuu tolii dandeessa harka qabda. Kana leeliin jedha. Quuqqaa keessa keetii. Ofiittan hima asaase asaasiin asaasiin asaase. Dubbannaan dubbiidha sila. Hacee maaliif garuu madaa kee agarree nuyi si hubachuu dadhabne? Keessa kiyyattan dhiigana waraana nuun dhiigu. Tu walitti dhidhatee illee silaa dhiiga kee agarree si wallaanna turre ka. Amma maal godhu miti dabarteetta. Egaa akkuma beekamu Oromiyaan amma gadda kee waxalamtee gadda keessa jirti. Mee jajjabeessi Oromiyaa. Oromiyaa tiyyoo soree ko soreeti otoo nuti jirru laaftu booddeeti. Mee xumura irratti Hacee waan haasa'uun qaba jettee ani immoo si gaafachuun bira darbee yookiin irraanfadhee waan tokko akka itti dubbattuu fi eeyyama sii kenneera kuna. Harki harii kan nyaatu dina ofii malee. Ayyee galatoomni Hacee. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa lataa shoo kutaa sadaffaan gaaffiif deebii nama
Oromoo nama jedhee waamaan Hacaaluu isaa wajjin gaaffiif deebii gooneen kanaan xumurama. Waan na wajjin turtaniif waan na wajjin taataniif amma ammaatti galanni keenya guddaadha. Viidiyoo kana yoo jaallattan sheer godhaatii walii keessaniin ga'aa. Baay'ee galatooma waan na wajjin turtaniif lataa shoo kutaa sadaffaan kanuma fakkaata. Yaada qabdan gaaffii qabdan kamiifiyyuu yaada as koomentii irrattis kennuu dandeessu. Karaa feesbuukis karaa agartan kana naquunnamuu dandeessu. Baay'een isin galateeffadha jajjabina naa laattaniif isinis akka jajjabaattaniin fedha. Dhumarratti Hacaaluu nutu ajjeesuus danda'a nutu jiraachisuus danda'a. Hacaaluun tokkummaa Oromoof baay'ee dhama'ee Oromoon tokko hin ta'u ta'ee Oromoon akka gandaatti wal qoodee akka kanatti jiraanna taanaan Hacaaluu dhuguma du'eera. Hacaaluun du'eera. Beeka Hacaaluu kana booda deebi'een sirbu. Hacaaluun kana booda deebi'een nuun falmu. Hacaaluu kana booda waltajjii irratti hin agarru. Hacaaluun Oromoon dhuguma goota baay'ee qaba. Garuu goota akka Hacaaluu tokkuma duwwaa qaba. Hacaaluun tokkumatu ture tokkumatu du'e innume kanuma irratti dhuma. Hacaaluu kana booda yoo dhalate kan biraatu dhalata malee Hacaaluun deebi'een dhalatu. Baay'een keenya dhiifama asirratti waa xinnoon barbaada waa jechuun barbaada. Nama qabnu akunuunfannu rakkina hin qabu. Namni sun gaafa nu biraa dhibee nu miidha. Namooti nu fayyadan jiru akkasumatti jiraatanii lubbumaan abaluu hin qabna. Amma Hacaaluun baay'ee boonna. Amma Hacaaluun baga kan keenya ta'ee jedhaan dur baguma mucaa keenya taatee Haceen jedha. Har'a garuu hin jirtu mucaan keenya nu biraa dhibdeetti. Garuu gaafa isheen jirtu waan baay'eetti hin jenneerra. Qeequusa ta'u maalis ta'u is okay. Garuu nama keenya kunuunfannu agurfannu walitti himnu addabaabaayii irratti bakkee irratti wal saaxiluu dhiisnu wal arrabsuu dhiifnu walitti kawwaa dhiisnu walaa jaallannu tokko haa taanu. Yoo sana goone Hacaaluun hin duune jechuudha. Karaa kana immoo Hacaaluu jiraachisnaa jechuudha. Kaayyoo Hacaaluun kaateef galmaan keenya taanaan Hacaaluun jiraatteetti jechuudha. Haqa isaa isatu waaqatti rabbitu beeka. Isa kana wanta hin jedhu hin qabu. Garuu isa jiraachisuu hin dandeenya akka kanatti. Isa ajjeesuu hin dandeenya. Nuumatu ajjeesasi nuumatu kaasa. Beekaa keenya see girbooriifis walaa gorfannu. Maayini feesbuukii irratti wal arrabsan. Abaluu jennee suuraa nama gadhiisnee suuraa goota keenyaa gadhiisnee suuraa nama Oromoo keenya gadhiisnee wal arrabsuun faayidaan isaa natti mul'atu. Utoo Oromoo arrabsina ta'e waan tokko rakkina hin qabu. Nuuma taanaan garuu walaa gorfannu karaa keessaa karaa namoota bebbeekanii walaa gorfannu. Akkasanan jedha namni gaafuma nu biraa deemu nu miidha. Gaarummaan isaas kan agarru gaafuma inni nu biraa dhibudha. Hacaaluun deebi'een sirba hin sirbu. Hacaaluun deebi'ee rakkoo uummata isaa ba'een dubbataa ija fuudhee hin jiru. Cal boollaa gadi ta'eera hin jiru kana booda. Garuu nuyi tokko yoo taane akkuma jalqaba kakaase yoo walii galle yoo Oromoota taane biyya Oromiyaa jedhamu kaachuudhaaf yoo deemne Hacaaluun dhuguma jirti jechuudha. Kana jechuun barbaada. Kanaafuu mee jedhaa isinitti dheeressu lataa shoo kutaa sadaffaan kanumaan haa xumuramu. Torban immoo sagantaa biraa yookiin sagantaa kanaan dura fakkaatu kutaa tokkoffaaf kutaa lammaffaa irra turreen deebinee wal agarraa. Hunda keessaniif jajjabinan baay'ee isin hawwa hin irraanfatamu. Garuu ammoo dandeenye jireenyi itti fufa sababa ta'eef Hacaaluu yoomiyyuu hin irraanfannu. Amma sirbisaa jirutti yoomiyyuu hin irraanfannu Hacaaluu. Garuu walii keenya jajjabaannee ofii keenya akka Hacaaluutti hojjennu akka Hacaaluu ta'uuf adeemnu tokkummaa Oromoof hojjennu. Isa kanan jedhaa. Baay'ee galatoomaa ulfaadhaan jedhaa. Uffata kana akka kanaan kan naaf hojjette kan seenaa kiloozing baay'een galateeffadha. Isin immoo ciao.